Haatela ta darban garan galle talaalyo ati dhoytullee ati tasii obsitu tasii dhoysitu tasii obsitu sitti haa qabdu sin jedha. Haata namaa hin tuqin hin argatta ammoo dubartii akkasii. Si garaan siin jedha ammoo dubbitan. Ayyoo ta'e akkas godhin jedhin. Dubartiin ati har'a kajeeltu yoo ta'eti niitii ta'eti obboleettii ta'eti rabbiin jaannatal firdoosii waliin si haa qubsiisu. Ayyoo namaan tuqin faaxee akka ati barbaadduu ta imaana qabdu. Tawaan mara keessa gahee qabdu rabbiin si haa hiru. Aamin jedhi. Amin, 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 amin. Ta waliin laal Pikaagoo tana ta pikii gootee sameetti ol dabarsitu Faransaayii miti inshaallah Ameerikaa fi Awustiraaliyaa kana fiddee xayyaaraan guyyaan ta deebistu. Ta bar Pikaagoo kiyya jaannatul firdoosi miila kee jala jira jettu rabbi sitti haa qabu. Si ammoo Pikaagoo ammoo rabbiin arraba haadhaa kana afaanii haa fuudhu. Aamin jedhi. Rabbi bakkaan si haa ga'u. Rabbi ifaajii teetana lafatti gadi naqeen. Rabbi ilmoo tanteeta dooktireetiidhaan digirii 2-3 eebbifamte haa godhu. Amin, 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 amin. Atillee qabeenya biyya Arabaa keessatti asoo dadhabe hifadhe injiin dalagu kana keessa barakaa Rabbi si haa godhu. Amin. Rabbi ayyoo fi abbaa kee umrii si haa dheereessu. Sillee umrii si haa dheereessu. Rabbi laal. Amin. Ilmoo tantee sadee ati lafaa qabu sana. Dhibee dhagaatu. Rabbi gaaddisa ijoollee sadii haa teessisu. Amin. Bagas ya malam. Amin, amin, amin. Adilleen. Ahmad waa kan nu godhi laal. Hai, lazim warra gubbaa barachuu qaba. Saafa mayyiruu biyya namaa kana keessatti barakkana taateen galtee boluusan deemtee akkas taatee dhugtaatee galtee malee. Ni haarumtee warra biyyoon jiru. Ni haarumtee yoo warra gurbaa sana galchite kabajaa qabda laa feetu diqaala dali feetu halaalin dali. Warra gurbaa galchinaan ati kabajaa qabda. Warra keessa ganda keessanitti. Akkas sanumaafuu jaalaltii sin hattee kofoo shingee guyyaa jimmataa halkan dhiqee ganama kaawaa wadhee uffatee firaasha jala bulchee kaawaa maal qabaa miti akka dadachaasanitti jiinsiidhaan yoo isi dhugdi mafaddaa jala keessee bulchaa sanganama fixuqaa mataani ciratau ganda dubraa dhaqee dhibaatii sirra babaasaa hulii asmaa'ee waliin jala. Guyyaa sadi beekti. Kama lakkatti qabu gisee laa dhigee tattaraagee. Laa namni akkasii sana ammaas chaansii qaba. Dhalaa bareedduu malee fuudhu. Dhalaan tajaajiba dhiira kan ilmoo yoo taas diqaalaan isaa yoo hiniinaa miti oomoo yoo dhugde sirraan buutu. Ilmoo nama akkasii jechuudha. Wallaahi sanumaafuu jaalala sana keessa hubachaa deemuu qabda laal. Maaliif ilmoo teessaniif bakka laaluu qabda laal bakka. Ani Oromoo. Oromoon sanyiidhaan maqa malee. Oromoon maqaadha obboleessa maqaadha. Maqaa Maamad Himiyaa Maarree Mirrishoo jaanii kana baafata. Oromoon maqaadha. Oromummaa sana cina fakaayi shanyii teetii fi ganda keenaa himii jaati warri heerumuu teessan firraa gaafadhaa dhiira. Isin dhageessaa dhiirammaa bakkuma san garsiisan malee garaa fi qaama hunda garaa keessan hin garsiifatina. Qaamuma keessanii fi bakkuma silaa inni silaa qaawwanni san garsiifadha. Haalaas dhugaa wallaahi. Booda dhiiraan maallaqa narraa nyaate. Wayi akkama maanta. Gartee? Waan ittiin hallitee barbooda miidiyaa irraan dhufti. Uuma fi dura keessa. Namni gisee suuroo Kee fuudhanaan jee akkanuma godhee waan hin qabuunarraa fudhate booda jira dhugaanii iyyuu nuna bugeera. Akkana jedhan amma faashinimmaa qilleensarra wal fuudhanii qilleensarra walii kun dhufe dubbinuu akkam isaa sanumaafuu ayyootiyyee yaa wal gorfachaa yaannoo hagorsan fudhannee immoo madaan keessa jiru fa'aa gisee nama garii gisee madaa tuttuqeef kagaraan dhukkubuu jira. Atoo kasii. Wallahi wama jirurraa ta'u jirta madaa hin jaamu wallahi. Intaneti jamarattis akkas jennaanu taayetiin arkee tataatillee meeqa arken andalaa meeqa wallahi lazim rabbi jiraanii dhaqta abshir jeeni isii baati 3 4 5 6 dhalaa meeqaan dalagaa geessan abshir ilmoon teetis guddatti jeeni wallahi lazim maaliif anis dhalaadha itinis dhalaadha
Haye. Waan kute kana itin deebitu gar wanni kutee jira. Tagalaadhaaf namni if dogoggora if eeguu qaba. Ayi intalti teenya kutte. Yaa bareeddu anaa si darbe shaba haa si darbe. Yoo jala teessan dhaggeeffatas maan qabaanuu irraa ba'uuf hin deema. Akkasii jechuudha. Wallahi dogoggora guddarra jira dogoggora guddaa. Maaliif namni kun bariif hin baru? Amata meeqa koo Oromoon akkanuma ilmoo sirra dhiibdee deemtu. Amata meeqa akkan maddaddalanii si biraa yaan sirra dhiisanii. Hai, namni fincaan fi yaadanne maali dhiiroo isatti fincaanee takkanuma jirti bargaaf tokko dhiiroo bakkaan itti fincaana takka jee bar namni ni yaadata. Ilmoo wallahi ilmoo meeqa amma yaman kanatti ilmoo meeqa darbanii aan mana bakka qabsiisaa itti ilmoo namaa qaban sanitti irraanfatanii jaarsaa jaartiin suudii biraa dhaqanii ijoolleen gisee gurguddatti yaa baabaa na irraanfatte yaa baabaa ummaati isa jette yaa ummaa na jibbite yaa boo na jibbite ejaa yaman kana keessaa ilmaan Oromoodha jechuun ijoolleen tokko maayaa jaaniini ani beeku maayaa jaaniin maqaa isaa isinillee saadaa jaaniini. Naannoo Makenya wallolan hoggoolan amma sama tanjitin kisin qabdu gisee wallolan ilmootti Araboo maalisa ilmoon maal balleessina maqluuqa itini wali qabbaneeffatee dhale malee ilmoon dhalee jechuufis namni dhalu ilmoon fada jee akkasitti inni isin isarra darbite inni immoo imaara Araba irratti karaa hiitee deemee wallahi ilmoo san gandi aliyaammaa jaaniini inni ijoollee harramillee tadhaa mana isaa san gubbaa galanii achi fuudhanii bakka aramni bakka waan geessanii aramni fudhatan. Ilmoo Arabaa ilmoo Oromoo meeqa aramni harkaa qaba meeqa harkaa qaban. Daddaraniit ma ifirraa dhufan yaati gisee gubatan dhabna dooni. Yaa bummee dhiisi wallaahi bilaa. Qiyaamaan bakka kutan mata biraatiin. Gubachuu kannaan amma yoon gubadhee balbalee shaharee damtee eenyumatti nif dire yoon jee. Dhiiroo yoo booda ilmoon tun natti hafte eenyumaan naa guddisa akkamittiin guddifadhaa takkaas ni jirti. Soogiddaa fi xuuxoodhaan haa dhiqatanii raammoon sallaan irraa gaccabdi. Dhugaa irraa gaccabdeetii. Barjaalaa sandabduu kuma qabu jiru beeytee boodbootara rakkatanii beeytee la yaara bilisatti. Jermiidha bar jermiidha jermii takkaatu dhalaatan hunda keessanii jirti dhalaan zigaal gooti malee isa dhalaan tummaa jirti raammoo akkas keessa jettu san bishaan oowwaa fi soogiddaan gisee dhiite halaas sirraa gaddaf jettii beeytaa gaddaf jettii hanga ilmoo teetanaa bakka laaltee utiifis bakka ifii ilaaltee nama heerumuu danda'u jaalatte sirraa laaltee gurbaan kun ilmoonni fadhamoonni jibbaa noojji guddisamoonarra dhiisee deemaa gartee hubachuudha. Wallahi fedhii sanii ilaaltee usteetuma jiguu osoo hin ta'in taboodaatiif laaluu qabdaa beekee. Tayri ana ilmooti ilmaan kiyya kan hin dhalee warri keenya maqaan beekan. Tiifiin kakadha wallahi obillahi otallahi maqaan beekan ijoolleeti eessumman ijoolleeti jaa anaatis giyyaa gabbaan kiyya qabrii keessa jiran rabbitti haa rammatu meeqa hangaan dhalee fi ilmooti maqaan beekanii hin beekanan. Maaliif ni beektaa? Ogguma dalagaa seentan sanii oggu silaa hafuura darbitu san warri keessan eessa oggu san likkisii malaan warri keessan eessa shanyiin ta'e maali yoo irraanfattillee haa gandi keessa dadari mogaara mul'atan calan qamoo fadis firraa gaafadhu gisee dalaga jiran san dhugaa seema gisee saniif wallaalee mee. Jalas muda jalan deh bisa angkat ni simu. Yo ini simu tidak jalas mu. Tapi saya ini simu jalan tu. Aja nak kata. Gisnya sama mama itu orang ni dah sinjuru ni mah. Nah wallahi takatu tu sok kita beta gaf toko. Ni sok kita haraburo kana beta. Suudi rabuudee tilburoo kana dhufnee kana shir jennee barcaa wadu jirraati. Kana jaartii ariyee guddoon galchite. Sani ammaan sana gandi ollaa geellowwan si baawwaynee tokko dhufe gaafa sanii baawwayneen kun filik jaa bareedaa beeyta. Sanii jeen gaafa giseen gale amma galan kaa galchan manguddoonee
galgala walitti dhufanii ifaan daddaanii ilmaaniif rafisanii ittiin baawwayne akka manuuka baawwayne akka maarree baawwayne akka sinaan bittuugaa bar dalaga jirani siifin bit waan hundaa'u siifin bit siifin bit si fajjuuti fadhiinsaa irraa dhumtee beeyta ganama haa naa biti jetteen gaa. Eessatti si argee? Gaagisiisu. Taayee. Jaaboo haa siifin bitaa jee haa siifin bitoo majaan gizee bakka barcaa dullee haayeeti. Isuma siifin bitaan galgaluu siifin bitu guyyaa kaan. Ittiin kan nutten gizee bakka san jirtu siifin bit. Gizee immoo onneetti siin bituu kanaaf ittiin kan nutten ta duraanii alala guushi. Akkasi gahaan jaarsaa jaartii daawwee addoo ta'u hin jirti miti baawween san bitee fi fidee beeyte akkasii gizuma dalagaan eegalamte bakka silaamaa qashtii habiibii siin jaaladha onne jettee onneettu sani biitti ta'e gandi kee ilmoota dhaluun oollu hoggusuma jaasoo eegaltaaman ifirraanfatee siimee of duraan si dhooftallee ifti saree miisa. Ini dhugaa kahannu mee bineentii tana raabbiin kaasin bi asmara naa cannaa godhu ji biitti ta'e achi jettee tuma hahuudhaan himsisiista. Yoo ta'e silkii irraa fudhatamu. Wai siifin bitaan tun rakkina wallahi bareedduudha siifin bita akkasiiti alaa kulliyaan. Naa kitaabee jira. Harma baanoo fee deemaa guusan kaati. Hajjaa isaa baasuudhaaf waan fedhee unuma jaa. Waan fedhee uni jaati. Hajjaa baasa alaa san keessaati laali gizee inni jalaas fuuta gizee inni haa siifin majees jalatti jisiisita. Yeroo baay'ee jechuudha. Ofiitis nyaatti malee qe'ee namaatitti akka qe'ee namaa dhattee hin beektiin himma taasise saree yoo xiyyattanii deemte saree nuu beekte si caalii jechuudha. Si ilma namaa ka subeenaa dhufu. Si ilma namaa kan ji'a sagal garaa namaa keessa taa'ee dhalate caalii ilma namaati hiyyaata jedhan caalii saree si tara saree. Wallaahi. Mee saree qe'ee namaa dhattee nama nyaatti argitaniisu hin argitan hin jirtu iyyuu sareen qe'ee ofiitis nyaatti yoo ati qe'ee isii dhabde mirga qabdi haa qe'ee ofiititti wallaahi qe'ee ofii keessatti mirga qabdi sanii jecha si nyaatti sareen malee jechuudha saree mana namaa dhattee nama nyaattu hin argine ummatuma koomentii kana sareen isin sareen saree taate. Dhiirri gariin faatiin luqqaatu rabbii jedhan dhiirummaan akkaatu koomentii naa barreessitee na arrabsite uummata kanatti hin fakkaatu wallaahi iji. Wallaahi wanti shitatu gannaataa jiru iji. Fooliin keessan dhiira haadha yoo dhiira dhayaa achi booda haadha kaatee arrabsitan. Wallaahi dhiira jechuun bar sadiin bichaara irraa fattee fi miti san harree faradillee lukkuun illee homo ofirraa qabdi. Wallahi lukkuun kun illee lukkuu homo ofirraa qaba. Rarraafatee bichaaf dhiira jedhamu dhiira jechuun yoo dhiira shattate dhiira shitatu. Wanti haasayaa dhiira ofiin jedha wallahi am sorry wallahi dhiira siin hin jedhu an dhiira keessa sin laakka'u. Ati dhiira taatee dubartii waliin dubartii hama taatiini haati faatee dhiira naanaa jettu yoo jette sorry ishii I am busy. Kakkasisanii wallahi yeroo dhiira jennu hin qabne dhiifama naa godhaa. Wallahi keessa kiyya fudhanne kaan amma dubartiitu taa'ee dubartii waliin oduu maal jedhee kan kaanii hamataan beeka malee dhiirri akka isaanii hamatti mamnu wallahi hin dhageennes. Dhiira akkatti jaartuu bitaaf godhaa bule ganama bahee dubartii wajjin haasa'u jira dhiira waliin haasa'utu jira. Dhiira dubartii waliin taa'ee dubartii hamatutu jira kana nyaatta hoola.
Tooni dhufee titaanii waliin ta'e. Akka ittisiin jaalalaan itti dhiyaattee waliin haasofte. Akka ittisiin waa'ee jaalalaa kana keessa waliin seenan. Biltii of godhe. Nama guyyaa takka lubbuun jenneen kan of godhe. Gizee inni akkasitti lalkaa of sukuumaa. Abbo akkas taatee akkana taatee akkasnaan jettee akkasna gootee guyyaa takka yoon akkas hin jenneeni isimatu akkasnaan